shamarran biyya roobaa yoo laaltu fuulliifaa keessi jaraa gubatee nyaatti yoom taheessifaa osoo dhaabbattu oolti tittiin boqonnee lafaa bariitee dhihuun gartuu waggaan naannahee dhufaa. Mataa gad qabattanii akka gabraatitti isiin biyya yoo jirtu jiraattu akka mootitti tammaan isii hin genne taa'ii ka'ii dhoggiti aayaa rakkoo jaraa quuqaa tahe barnatti. Halkan yoo dheeratillee bariin isaa hin hafu gaafa rakkoon jabaatu booda isaattuu laafu abshir jajjabee wantoo akkatti ittiin fufu kalooftee bariin dhufu. biyyi keessaa daraa rabbaan dubbadha kunoo dhaabettiin haasa'e tan fuudhee ol galennaan diddii akkanumatti deemti du'aa'ee godhaa fi yaa rabbi eessa maqaan kee maanni nama Itoophiyaa keenya rabbuma takkana nu godhe qadaraa du'aa'ee godhaa fi warri viidiyoo kana argitan. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي معلوم جران كنا يا ربي يا الله الرجال كنا بينا ما ديمني دلغنا أكما نما كمو جيرامنا جنة منابانا غرو بينا ما كنا كيستي أكا اتجراتو أبا مجراتو بيكا والله ربين أبليان كنا كنكا أبليتي تينا تنا سجله إشي هند أجاو دبي والله بايتو قلبنا مجابسا سجله إشي دعو قران دبي تنين سايلانتي راغو دي رادو بدي جودا قرآن اتقرأ أجراني أكنت إيتي سجلين ليرة أجر دقيقة سديهيتي والله ركو إشين كسرت ركو إشين كسرت ربما uumetu beeka walaakin rabbiin isaanirraa haa jaalatu obboleeyyan kun fuudhanii qabanii qura'aana itti qara'anii ofitti qabanii isin durallee viidiyoon tokko ni jira viidiyoo obboleettiin teenyatuun haadha ijoollee shaniiti jedhanii ijoollee biyyaa qabdi ijoollee ofii shanan san dhiifteetiniin ijoollee san biraa dhufte dalagachuuf akkuma nama kamiyyuu jechuudha dalagadhee of jijjiirattee biraa dhufte walaakin biyya namaa kana yeroo dhufanii wanta nama mudatu hin beekanii wallaahi rabbiini rakkatanillee maallaqallee dhaban aafiyaa namaan dhabin wallaahi aafiyaan waan guddaadha yoo aafiyaa qabaatte bakka tokko bakka si dhibe san bakka si rakkise san dhiiftee bakka biraa jijjiirattee dalagatta yoo aafiyaan qabaatini galuunuu ni ulfaataa jechuudha. Har'a mucattiin tuni obboleettiin teenyatuun osoo aafiyaa qabaatte tikeetti muranii fi gargaaranii galchanii ganaa amma yaala barbaachisti wallaahi du'aa'ii godhaa fi warri viidiyoo kana argitanii abbaa irraa dhaga'u rabbitu beekaa rabbiin fayyaa isii aafiyee xabiiba godhee akkuma kenna hin dalagadha jettee manaa dhufte malee kanatu na mudata jettee manaa hin baane. Abbaa rabbiin nama laafse obboleeyyan kun akka obboleeyyan ofiitti qabanii qura'aana itti qara'anii ofitti qabanii namni marti fayyaan nama hin jaalatu tari arabni fayyaa isiin dhabnaan ofirraa gad darbite yookaan akka waan jaanni wayii qabdu yookaan akka waan siirii itti dalagameeti akka isiin itti qura'aana itti qaranii akka itti iyyitu nama meeqan nama afu. Borun godaan hin jirtu biyya namaa keessa gisan akkana ijoollee biyya arabaa qofaan na faama. Wanni isaanii galu ijoollee biyya arabaa qofaaf galti wallaahi jirtu kana dhaabbattu. Akkana haxooyintee laaltee bishaadaa siin jetti kun maali siin jetti dogoggora xiqqaa tokko kun maali siin jetti. Dalagaan ni feetamuun feeta. Maallaqaa si kafalaa bar jetti si gubbaa dhaabbattee. Malaan akka ta'e ta xurii itti fuftu ta dhaluu dandeessu taa'ate taa'ate dhaluu dandeessu furasi dhaluu dandeessu guutuu. Tayyib. Hiriyaa teenya wajjin kofallee taphanne. Biyya teenya keessa hin jirru. Gaafa sii galle hiriyaan teenya sadarkaa mataa ofii qabattee waan takka hojii mataa ofii qabattee ilmoo dhadhalti. Nuti ni heerumna yoo jenne Maammadoo muka nuddaa qaba. Maallaqa irratti ergannu warri maallaqa muka nuddaa qaba. Akkamitti jiran alalaan biyya arabaa? Akkamitti jiran? Ifajjeefnoo jenne carraa ifajjeesuu hin qabnu. Amantiin nutti hin diftu. Duutu azaab.
يفجرنا عذاب الرجال سنت والله سلالا والله بالله والله لا سلا يفجيسو بوتا عذاب لجاتو بعد يفجيسان سلا يفجيسو بوتا سلا ما بدي أمانو بعد سلا ما بعد كريستانا ديام عذاب بجنة بيوم بعد أنا اللي برا بدأ بيوم بعد والله يفجيس دارو مسلم نابدين جراتا إسلام ما سيا كيستون كرنا صبرين بايك إسلام ما غيسا بابسا بايك إسلام ما غيسا نوبسن أبشر كلنا ما كفت نقول ربنا كفت نقول شارنا نوانا كبغنا ربنا كامل وقفنا كبير ربنا من شارنا والله ربنا من الحمد لله خير إن شاء الله